Kuni osoo nama muslimaa hin ta'in ragaa isaantu baha kana. Tuutuma santu ragaa kenna. Amma sii galee? Illaa annahu kaana musirran kanuma isaan akkasin miidhaa godhan nabiin irra cichan alaa da'watihim isaan yaamurratti gama islaamummaa alladhii yuhaqqiqu lahumul falaaha fi dunyaa wal aakhirah islaamummaa milkii isaan gonfachiiftu duniyaa fi aakhiratti illee akka isaan gama san dhufan irra cichanii hojjatan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Waqad ittasama ta'aamuluhu ma'al mushrikiina fi Makka bi'iddati simaat. Akki isaan itti gaafa san warra Makkaa wajjiin deeman yooaa warra Makkaa wajjiin jiraatan alaamaa yooaa mallattoo hedduu qaba. Karaa hedduu fayyadatanii jara saniin wajji deeman. Karaa tokkooni bifa adda addaatiin. Akkas jedhaniin, Awwaluhaa du'aa'uhu lahum bilhidaaya. Karaa hedduun tuuta san wajji deeman Nabiin karaa adda addaati. Karaan duraa maali? Du'aa'ii godhaniif akka Rabbiin isaan qajeelchu. Kaasi waha. Duuba san dhaqi baba. Soomanaa si ka'e nama akka ajaa'iba. Nama akka ajaa'ibaa beektaa soomanni. Takkaa isin ka'eeti. Si ka'ee moo? Hin kaane? Nama akka ajaa'ibaa rabbi nu haa baasu. Ani immoo takkaan agarrellee ammoo nama akka ajaa'ibaa. Isinitti hin kaanee beekta akka? Wayya isin wayya. Amma isa itti ka'ee jira. Edaa hogga nama ka'e akkas nama godha. Darajaa duratti maal godhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam? Rabbi kadhataniif jara kana. Du'aayii godhaniif. Namni guddaan waan abaaru, manguddoon waan abaaru, sheeyni waan abaaru, barsiisan waan abaaru. Amma sii galee? Barsiisan rahmata qaba. Amma sii galee? Ni eebbisa malee hin abaaru. Amma sii galee? Ibidda tufaan deemu, hancufa tufa malee jaarsi ibidda tufaa deemnan dubbii birooti. Kilaashitti jirjiirama jechuu bar ka ibidda tufu kun dubbii birooti kuni beek. Namni da'awaa godhu, namni nama qaraa'isu hamtuun afaan isaatii hin baatu. Abaarsi afaan isaatii hin bahu. Waa'een jibbannaa afaan isaatii hin bahu. Jibbanna hin barsiisu. Amma sii galee? Du'aa'ii godhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakaana yakhussu bidu'aa'ihi adda godheet kullal mushrikiin nama mushrika ta'e hunda du'aa'iidhaan adda khaassii godhee dhuunfa tokko tokkotti kadhataaf. Waman naasabahul adaa'a hattaa isaan keessaa nama fuula isaanii dura dhaabbatee xilaatummaa mul'ise dirree bahe sanillee du'aa'ii godhaniif. Ka Abii Jahlin wa Umar binu Khaxxaab. Abbaa Jahlii jaarsa dhaabbataa fi teessuma Nabi kute sallallahu aleyhi wa sallam. Biyya Makkaa keessatti jaarsa saniif du'aa'ii godhaa turan. Umar binu Khaxxaab gaafa hin islaamawin isa faaf du'aa'ii godhaa turan. Inninis nama karaa sanirra jabaa ture. Ni islaamawa je'anillee namni hin kajeelle jedhan. Wallaahi tokko akkana je'e Umar kun ni islaamawa yoo ka Umar kun islaamawu taate harreen abbaa isalleen ni islaamoyti je tokko. Namticha kanaa islaamawaa hin eegin je yoo wadalli abbaa isaa islaamawe ni islaamawa je. Amma sii gale. Hedduu amantii faallaa jabaa ture faallaa dhaabbataa ture. Nabiin du'aayii godhaa ture. Wa kaana min aladdi wa ashhari wa aqwaa a'daa'ihi jarri lamaan kun Abuu Jahli fi Umar kun odoo hin islaamawin irra ciccimoo aduwwii na'aba Nabi Muhammad turan sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin guyyaa keessa abbaa fedhe irratti arjooma. Fakaana yad'uu Nabiin du'aayii godha jara lamaan kanaaf. Allaahumma a'izza al-islaama bi ahabbi haadhayni ar-rajulayni ilayk Yaa Rabbi jara lamaan kanarraa ka irra jaalatte, ka irra si biratti jaalatamaatiin amantii tana jabeeysi ja'an Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam. Ma'anatu isaan lamaan kana keessaa ka irra jaalatte gama amantii fidi, isa saniin amantii deeggari. Akkana jedhanii du'aa'ii godhan. Allaahumma jedhanii Rabbi kadhatanii beeku. Namni jabaan sun akka gama isaanii ta'uu barbaadan malee abaaranii akka inni caccabuu miti du'aan isaanii akka. Asii galee Abi Jahlin أو بعمر بن الخطاب jara lamaan kan Abi Jahli fi Umar bin Khattaab kana keessa, yaa Rabbi, kasirra gama kee jaalatamu gamana fidii amantiidhaan gargaaree jedha. Du'aayii godhaa turan. Maal ta'e dubbiin? فكان أحبهما إلى الله Umar bin Khattaab ta'e. Namni Rabbiin islaamummaan isa fedhe Umar ta'e jechuudha. Guyyaa Umar islaama irraa islaamni hangi jiru sun, muslimtoonni hangi jiru sun mataa ol qabatu eegale. Guyyaa sanirra. Nabiin صلى الله عليه وسلم akkana jedhanii du'aayii godhan. Namni yeroo takka namni tokko waa dura dhaabbate jecha, akkanuma kanaam akkuma ati dhufteen si simatee dhabee jecha, nama san darbitee fageessuun sagantuma fedhe keessatti barbaachisaadha. Sahaaban gariin akka reefu an siin juu san jedhan, yoo Umar islaamawe harreen abbaa isaatti illee inni islaamiti jedhan tokko. شوف gara murannarra gahe. Maal laalee? Haaluma inni yeroo san islaamummaa irra dalaguu fi gara jabeenya san laalee, hammeenya san laalee akkas jedhe. Ammoo booda deemee Umar haqarrattis akkasuma jabaate. Namni waa qeebaluu keessatti darajaan namaa tokkoo miti. Nama dafee waa fuudhu jira, nama jiddugalaa jira, nama booda'aanuu jira. Ati hunda akkuma isatti wajji deemuun dirqama ta'a. Ka dura fiigaa dhufes anaa dhufuma jetta. Ka jidduutti dhufes anaa dhufuma jetta. Ka boodarra dhufes anaa dhufuma jetta. Amantii galee akkasi malee haga xiqqaa tokko hanga dura dafee dhagaye qabattee, hanga irraa hafe kuni munaafiqaa, kuni kaafira, kun nama qajeeluu miti jettee waan akkanaa raabsuu keessa seenuun barbaachisaadha. Willee distii, willee distii ni beektani? Willee distii amma ibiddarraa yoo kaayan qoraan guddaa naman gaafatu. Qushaasha baala mukaatii fi aloo shankooraa walii qabdee jala darbituus, yoo boqqoollollee irra nayite, qamadillee irra nayite, garbullee irra nayite, irraa naqatuu hin dandeessu. Qaxaxaxaxaxaxaxa qilleensarra fixi innaa oowwaa. Maaltu isii oowwisa? Baala barzaafitii fi aloo shankoraatu oowwisa. Yoo distii ta'e yoo aloon sun ni oowwifti? Hin oowwisu. Baalli barzaafii distii ni oowwisa? Hin oowwisu. Foon marakallee siin godhu. Muka xiqqoo wayyaa qoraan jala kaa'uu qabu. Yoo barmeela ta'e yoo mana daabboo yoo ta'e, barmeela yoo ta'e, dibaa fiduu qabda. Namni akkanuma, namni akkanuma fudhadhu. Nama wullee distii jira, distii jira, barmeelaa jira. Barmeelli yoo chi oowwe immoo hin qabbanaa ullee beeku. Hanguma duraa gatii si gaafata malee takka ho'inaan hin qabbanaa'u beeku. Wulleen distii immoo ibiddi gakkunnaan kuttee isheen. Nama dura dhufee dura deemuu jira. Akkuma dhufuu jarjaruutti deemullee jarjara. Waggaa xiqqoo waa godhu deemnu irraa yaa kiyye. Kuteen mara. Masii galee. Suuta deemi. Hogga nama horattu namni akkana bilchaataa deema malee akkanuma guyyaa tokkotti waan ta'aa deema. Nabi صلى الله عليه وسلم Umar argatan. Du'aayii godhaniif. Nama hizaabarra isarra xilaatatiif du'aayii godhan Nabi صلى الله عليه وسلم. Darajaa tana ga'uu qabna nuti. Namni waa barsiisullee darajaa tana ga'uu qaba. Ammasii galee كما اتسم أيضا maal fakkaatan mallee yaa akka isaan itti Qureeshii wajji jiraatan بسمة التبشير, karaa gammachiisuudha, karaa ufitti dhiheessuudha jedhu, karaa baqachiisuu odoo hin ta'in jedhu, ufitti dhiheessuu jedhu, karaa kana fayyadatan. Masii galee tokko du'aayiidha, kalamaanii gammachiisuudha. فحياته jiruun nabii keenya صلى الله عليه وسلم من أقوال وأفعال, gochaa fi jechalleen, مبنية على التبشير, gammachiisuu irratti ijaarama. Nama dhiheessuu waan jedhu. Gartee amma nama simatuu waan jedhu. ولم يكن يخرج عن هذا الطبع. نبي صلى الله عليه وسلم amala kanarraan bayan, gammachiisuu waan jedhan, dhiheessuu waan jedhan, simatuu waan jedhan kanarraa hin bahan. على الرغم من قسوة المشركين عليه. Kanuma ummanni inni yaamu sun, ummanni mushrikaa sun hedduu garaa jabaatan isarratti. Hedduu gocha hamaa irratti dalagan abadan jara sanii jecha kaayoo tana gad hin dhiisu Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Miira keessa hin seenu. Ati bar miira seennan kaxaa tee beek. Namni yeroo garii si aarsuu barbaada'u. Kararraa si baasuuf yoo akka ati waan hin fakkaanne keessa galtuuf namni waan nama aarsuu jedhan sirra dalaga beekaadha. Masii galee miira san keessa seennan atis kaayoo gad lakkifte jechuudha. Kaayoo irraa baatee jechuudha. Namticha wajji wal loluu qofa wanni si jidduu jiru. Yoo sirra jabaa ta'e si injifata, yoo irra jabaa taate ni injifata, kaayoon hafte jechuudha. Masii galee kanaaf Nabi sallallahu alaihi wasallam goolii tana hin seenan namaaf. Hamamna namtichi sun garaa jabaa, hama jarri sun hammaatu Nabi gammachiisanii ufi dhiyeessan. Rabii'aa fa'an Rabii'ata binu Abbaadin Diili Rabii'aa nama jaal. Wa kaana jaahiliyyan nama wallaalaa gaafa gadaa wallaalaa san ture. Summa aslama ni islaamawe namtichi kun. Eenyu jedhanii maqaan isaa Rabii'aa jedhaniin. Maal jedhe? Ra'aytu Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wa sallam gadaa dursan isaa jaahiliyyaa keessa jiru Ka'abaa kana numa dhufan warri Arabni wallaalaan sunis. Akki itti hojjatan haa wal dhabuu malee kabajaa Ka'abaa ni qaban. Ka'abaa tana hajji akka hajji dhufan. Hajji dhufanii beek. Nabiin argee jedhe. Nabi sallallahu alaihi wasallam arge jedhe. Basra eyni ijuma tiyya taanin arge jedhe. Jaarsi kun warra gammoojjiiti kun hajjii dhufe. Bisuuqi Zilmajaaz magaalaa Zilmajaazittin arge. Amma magaalaan sun ni dulloomte wanni takka illee nuu bakka hin jirtu laakiin gadaa san gadaa nabiin dhufe san bakki tuni magaalaa ture. Masii galee maali boonni inna lillahi masaa maaltu kana godhe jedhe dhibee daa waan sanii yoo dhaame irra wayyuu bara biyye irra wayyuu warra kanaaf ammoo akkas wayyaame hundi wal biran gammadu maal waan jennu hin qabu. Suuq magaalaa kanatti hin argine. Qureeshin hoggaa hajjii fi waan gootu fixxe magaalaa sanitti bahee namni walirraa bitee gurgurata. Bakka namni itti wal gahu. Shaa'ireen achi bahee, walaleessan bahee, waltajjiin jaaramtee dorgommii walaloo dorgommii walalootu jira. Gosti gosa gosa bahee namni gosti hundi walaleessaa ofii kennattee shaa'iree Dachii sanirra wal dorgoman magaalaan tun maallaqa qofaan waa hedduu jira wanni asirra deemsifamu. Magaalaa tanattin ija tiyyaan nabi arge yaquulu ayyuhannaasu quuluu laa ilaaha illallaahu tuflixuu jaa jee Muhammad kun. Gizee san dura as bahe aboo laa ilaaha illallah ja'a ni milkooytanii je'ee lallaba jee. Magaalaan waan birooti. Kuun ni bitata, kuun ni wallisa, kuun ni dhiichisa. Akkasi beek. Namuu magaalaa akka ofitti dhufaa mee. Magaalaa duniyaa tana gaafa dhufne magaaluma jirraa bara ammaa. Guyyaa dhalattirraa magaaluma jirtaa bee. Magaalatti gad dhalatte. Gabayaa tana hogga dhufnu nutuu adda hiramnee bee. Adda hiram. Kuun ni wallise, kuun ni dhiichise. Akkasi. Masii galee? Kuunni walaleessee, kuunni dhiichisee, kuunni hate, kuunni saame, kuunni ajjeese, magaalaa akkasii fedhee gama Rabbii deemnee beek. Rabbi nu haa nu haa sattaru jeeti. Magaaluma duniyaa jedhan tana akkamii dabarsaa jira. Namuu akka ofitti dabarsaa jira. Masii galee? Na kuni maal jedhammoo sagaleen haarawni ajaa'ibaa ta nabii keenyaa tana sallallahu alaihi wasallam. Takkaa arabni hin dhageenye tana. Sagaleen biroo beekamtuudha Araba keessatti. Tan immoo laa ilaaha illallah ja'a ni milkooytanii sagaleen jettu tun Araba hundatti haarawa. Amma sii galee wayadkhulu fi fijaajihaa magaalaa tanarraa bahee karaa karaa magaalaa keessa ganda keessa seenuu jiraami karaa san seena jeen nabiyyiin kun. Wannaasu namni immoo mutaqassifuuna alayhi namni irratti wal gahanii namni waan haarawa fedhaa beekta. Namni xabiyaa isaa waan haarawa fedha. Magaalaan irra wal geessee namticha kana jala yaa'e. Namtichi immoo quuluu laa ilaaha inni nama kana hin beeku beekin ganuma baruu taa'a malee jaarsi kun warra gammoojjii dhufe kun wama ajaa'ibaa nu qabatee malee namticha kanallee hin beeku beeku. Namni irra wal gahanii jala deeman. Famaa ra'aytu ahadan yaquulu shay'an namni tokkolleen deebisallee hin kennu waan tokkollee hin dubbatu namtichi immoo ka usuu miti ayyuhannaas quuluu laa ilaaha illallah tuflixuu ayyuhannaas namni cal jeetuma jaluma yaa'a jedhe. Kheyru sharru si qeeballe si dinneen hin jiru jaluma deemu. Namni akkanuma wahirra wal gayaa beeki magaalan fitnaa qabdi wanni takka qaxachi jennaan isinuu amma yoo rahmata rabbii ta'e malee akkuma horiitini beeku. Xabi'aa magaalatu akkas. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. Dubbii ajaa'ibaa jee jaarsi kun. Namni kun tokko hin dubbatu akkanumatti isa duukaa deemanii je. Illaa anna waraa'ahu rajulan isa booda immoo namticha tokkotu jira je. Isa duukaa ka deemu. Rajulan namticha ahwala ijji tun xiqqoo tuqaa qabdu. Akka waan ijji moggaa takka jallattu yoo ha'u qabtii gurra qaceelloon laale jaarsa yeroo gammoojjitii beeku. Jaarsa ija shalaalaa jedhaniin shalaala jedhaniin masii galee jaarsa ija jalloo tokkootu isa duuba deemaa jira. Wadii alwadii jaarsa bareedaa jira. Jaarsi bareeda ijuma qofaa duraa bade malee nama bareedaa beeku. Jaarsa bareedaa tokko ka ija shalaala santu isa duukaa jira. Zaa gadiirateyni naannoo lama qaba. Naannoo mataa gonanii dhawan kana garte habbaa lama qaba. Lamaan sun asiin irra gad rarraatee as geessi jee jaarsi jaarsa milikkata qabu beeku. Jaarsa milikkataati. Yaquulu maal ja'a jaarsi kun innahu saabi'un inni kun warra amantirraa karaa abbaa ofirraa bahe karaa Qureeshiin akkas jettiin nama Nabi Muhammad wajji deeme gaafa san saabi'i jedhaniin. Saabi'i jechuun nama aadaa fi karaa abbaa ofirraa bahee karaa biroo seene. Qureeshiin baafate maqaa kana. Saabi'i jedhaniin. Sabowt warra Muhammad wajji achi bahe jechuudha. Wahaabii jedhaniin. Magaalaan gidee garii wahaabii jettiin nama isii faallessee beeku. Kuni wahaabii jedhan. Ammallee tuutti akkasii riphxeetuma jirti beeku. Kuni maqaa namni wayita nama tokko dadhabe yoo ragaa fiduu dadhabe yoo nama saniitti qabsaa'uu dadhabe maqaa tokko taargaa tolchee itti maxxansa magaalaa keessatti. Amma kun sani. Qureeshiin saabi'i jettiin nama Nabi Muhammad wajjin jechuun nama aadaa fi amantii abbaa ofii gad lakkise jechuudha. Dhugaan seenaa namtichi kun saabi'i kaazibuun ni kijibaa jedha duuba jaarsi kun. Jaarsi kun duubarra deemee akkas jedha. Ummanni biroo immoo useetuma namticha kana laala, kuunis ammoo isa duukaa deema, inninis waan kana lallabaa deema. Dubbii lamaan tanan magaalaa keessatti argee jedhe. Jaarsi kun eenyu jedhanii Rabiicaa jedhaniin. Gammoojjiirra hajjii dhufe. Gaafa duraati. Amma dubbiin dhibdee faqultu man haazaa jara lamaan kana adda baruu qaba. Namtichi lallabuu fi ka isa faalleessu kun maali tuutti tun? Ka lallabu kun maali? Kammoo isa kijibsiisu kuni maali? Je'ee hoggan gaafadhu. Qaaluu Muhammad binu Abdillah. Ka lallabaa deemu san Muhammad Abdallah jedhaniin. Masii galee makkuma kana dhalatee asuma guddatee mucaa Abdul Muxxalibi Muhammad Abdallaa jedhamu. Wahuwa yazkuru nubuwwa ani nabiyyiidha ofiin ja'a rabbiin na erge ja'a zamanuma kana wanni tun eegalte masii galee egaa haq amma jarri kun isin amanne beek dhuguma himanii beek an nabiyyuu ofiin ja'a nabiyyumma himata nabiyyumma labsa Kuni Mahammad Abdallaa jedhama. Masii galee qultu man haadha alladhii yukazzibuhu ka isa kijibsiisu kun yoo eenyu? Namni dubbii adda baafataa beeke warri gammoojjii namni ka fitinaa nu godhe warra baddaa kana malee namni gammoojjii haasawatti amanaa beeku. Dubbii qulqulleeffata dura. Aboo ka duukaa deemee isa kijibsiisu kun hoo eenyu? Qaaluu ammuhu Abuu Lahab je'aniin jedhe. Adeeruma isa kanaati Abuu Lahab je'aniini. Tabbati yadaa Abii Lahabiin sattu kana jaas Abdul Uzzaa je'aniin. Maqaan isaatuu nama rifachiisa. Jaarsa tokkicha kanaatu bakka nabiin da'waa godhu jala deeme, ni kijibaan dhagayinaa, kijibaadha, fira firaa wal lolchiise, jaarsaa jaartii wal lolchiise, gosaa gosa wal lolchiise, maal jedhaniini adaganyaa bozonee, amma si galee akraarii ashabbaarii, miskiina akkasii bee, akkasii bee. Namticha dhagayaa, ilma adeera ta'uuftu har'a nabiyyummaan dhufnaan akraarii fi ashabbaarii ta'e. Akkasii bee, cubbuun akkanaa bee, cubbuun jaarsa dullacha sanirraa eegalte ilaa har'aa numa deemte. Ilaa aduu har'aa. Nama tokko afaan itti wallaalan maqaa tolchaniif, maqaa itti maxxansan tolchaniif. Eega maqaa san tolchiteef ammoo namtichi oduu humaan balleessin yakkamaa ta'e. Namni hundi yoo fedhes ni arrabsa, yoo fedhes ni dhawa, yoo fedhes ni hidhan, ni hidhama. Magaalaa tanatti ustaaza tokko hidhan. Ustaaza amma qafiiraa jiru ni beektaa? Muhammad Naasir. Hin beektu, ustaaza qafiiraa jiru, wanni ganda qafiiraa jiru. Isin eessaa dhuftan kun? Namni kun eessaa dhufe jara? Masgida qafiiraa hin beektanii? Allazii. Nama tokko achi daawaa godhu hin beektanii? Muhammad Naasir moo Abdul Naasir kan jedhan. Ni beektanii? Inni hidhan gaaf tokko magaalaa ta'an. Gadaa warra saniiti. Warra nama hidhee deebi'ee hidhame san. Odoon an duniyarra jiruu jarri sun hidhamurra wanni na gammachiise achiitiin irra hin jiru. Magaalaa sanatti cinqaa turanirraa. Inni immoo ni hidhame akka carraa. Riyaadu Saalihiinii fi kitaaba tokko Fiqhul Mar'al Muslimaa kajuu irraa fuudhan. Riyaadu Saalihiin kanarratti barruu afaan Amaaraatiin ye Ashabbaarii Matsaaf jedhanii irra katabe. Isaanii katabe beek, Riyaadu Saalihiin amma irra nagaya kitaabaa yoo jedhan kitaaba kami? Riyaadu ye Ashabbaarii Matsaaf jedhanii irra katabe. Kitaaba lamaan san qabanii majlisa alatti nu fidan. Kitaabni kun maal jedha jedhanii. Duruu irra katabanii yoo beeku. Yaa obboleessa, kitaabni kun kitaaba namni masgiida keessa waliin gorsu. Amma sii galee, kitaaba waan salaatatii fi soomana malee waan tokko hin qabu. Kitaabni kun kitaaba sani. Akkanumatti waan hin beekne irratti waan agartan barreessitanii, wallaalli kun fitnaa beeku. Maanan kun maalirraa dhufu? Hogga nama tokko jibbite, wilii Qur'aan wama fedheenu haa deemu. Ati namticha dura namticha sheyxaanessite. Sheyxaana goota isa dura. Akkasii beek, miidiyaa beek. Irra daleedee namticha kana sheyxaanoessite, gana wanni inni dubbatus wanni inni deemunis hundi sheyxaana. Akkasii beek. Warra Abuu Lahabi warri sun hortee shanyummallee walii qabaatuu baatan kaayoo wajji qaban. Warra kaayoo Abuu Lahab geggeessu ila aduu har'atti. Nama da'waa godhu hogga afaan itti wallaale maqaa tolchaaf dura. Tolchaa itti maxxansaa jedhanii ni tolfa. Tolchaaf jedhanii anillee naa tolchaa jennaan hin tolchinu jedhanii ijoollee. Dhumnee dabarra malee hin tolchinu. Amma sii galee, akkasii mee tolchiif jedhan ni qopheessan, sii qoranii bocanii sin maxxansan. Wilii sheeyxaanoyti ati. Amma sii galee, dhawuus ni taata, hidhuus ni taata, arrabsuus ni taata. Akkasi malee akkanuma fiiganii sin tuqan. Akkatti hin ta'u, dura si sheeyxaneessa. Jaarsi kun sheeyxaanessuu fedhee, namni amma inni irratti akkana jiru kun nama hajjiif wali dhufe jechuudha. Ummata laafaa mi beeku. Jechi jaarsaa dubbii jabaa beeku. Amma namni maaliin gala mee, kamiin gala namni? Kalaa ilallaa jiru kanaan gala moo ni kijiba kajuu kana qabatee gala, namni kamiin gala? Namni waan gama jaahiliyyaa dhiyaatuuf kanuma ni kijiba jedhu kana qabatee gala. Ee, dhugaa isaati. Baga loleen eessaa dhufe kun? Akkanuma jedha. Asii galee guyyaa duraatiin akkatti argee jedhe. Walam yakhruji rasuulu sallallahu alaihi wasallam an adabihi, nabiin ammoo akkanuma wajji naamusa isarraa hin baane, kanuma gochaa fi jechi gara jabinaa kun isarra dalagamu, nabiin adaba isarraa hin baane sallallahu alaihi wasallam. Fil mu'aamala, hujii hojjatu jara kana wajji hojjatu keessatti nabiin naamusa ofii gadi hin lakkifne. Hattaa ma'a safaahati alwaadiha, baalagummaa yoow adaba dhabiinsa dirree taate ta Abuu Lahab tana ni kijiba. Hogga namtichi kun ju'uun kun, jechi kun nabi naamusa irraa hin baafne sallallahu alaihi wasallam. Namni hoggaa namni si tuqe, jechaan si tuqe, uf dagata. Ni butama namni. Namni hoggaa butame uf dagata. Uf dagannaan raaretti gabbaate jechuu namaaf. Si galee amma? Ni dhawamtalle, ni kuftalle yoo feete. Amma si galee? Nabiin akka wadhalla akkasuma itti fufan nabiin alaa manhaji tabshiiri karaa gammachuun nama yaamuu, gammachuun nama simatuu san nabiin keenya akkasuma itti fufan sallallahu alaihi wasallam. Yad'u naasa nama yaama ilal falaahi gama milkii wan najaati gama najaa ba'uu yaama. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal innahu kaana yubashshiruhum isaan gammachiisa bimulki duniyaa qabla na'iimil aakhirah. Mootummaa duniyaa tanarratti isaan argatan aakhiraa duratti aakhiraa duratti duniyumarratti yoo amantii tana fudhatan ol aantummallee akka argatan. Inhum aamanuu billaah yoo dhugumaan Rabbitti amananii walam yushrikuu bihi shay'an Rabbitti sharreessuu baatan duniyatti illee mootii taatanii jiraattan aakhiratti illee mootii taatanii jiraattan je'ee gamana yaama Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam gammachiisee sobee gamana afeera. Qaala Abdullaah ibnu Abbaas Marida Abuu Xaalib Abuu Xaalibi dhukkubsate. Abuu Xaalib kun adeera Nabiiti sallallahu alaihi wasallam. Abdalla Abdallaa fi Abuu Xaalib kun ilmaan Abdul Muxxalib. Jarri haadhalleen takka Abuu Xaalib kanaa fi abbaa Nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Namni Nabi guddise Abdul Muxxalib kana, Abuu Xaalib kana. Masii galee namni Nabii keenya guddise Abuu Xaalib kana. Abbaan isaanii isaa garaa jiru aakhirame Abdallaan kun. Akaakoo isaanii Abdul Muxxalib kanaatu hanga amata jahaa guddise. Amata jaha hoggaa gayan akaakoo kunis ni aakhirame. Masii galee eenyu harkatti kufan amma isaan yatiimul abi wal ummi jedhanii nama karaa abbaatii fi haadhallee yataamaa jedhan. Maaliif Rabbiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiruu kanaa guddise? Jiruu yataamummaa maa guddise? Jibbeeti dhiiroo hangana hunda jibbee nama kana abbarraa agabsee jaalala haadhaa dhoorgee jaalala abbaa dhoorkee bifa kanaan jiruu tana maalifi nabiif file Rabbiin? Dubbii ajaa'ibaati bee. Ergaa guddaa bakka kana jira. Akka gaafa inni nabiyyii tahee dhufe namni tokkolleen ka galata irratti himatu hin jirre jechuudha. Ehee abbuma isaatu jabaa bar. Ehee haadhumaa jabdu bar. Akkas jenna. Amma sii galee akkas jedhanii bar booda. Abo haadha jabduu duuba jira bar. Ehee Abdulmuxalib hin beektu Abdulmuxalib isaa duuba jira bar. Isaa guddisee bar. Akkas silaa ja'ama jedhe. San hunda dhawe Rabbiin. Yataamaa guddise. Namni hooggansatti jabaadha yataamaa keessaa argama jedhan. Warri qoratu. Namni waa hoogganu cimaan eessaa baha hogga jedhan ijoollee yataamaati jedhan. Sababni hoo maal? Sababni isaa xiqqaa maatii tana hoogganuu eegala. Maatii abbaan irraa du'e. Sii galee amma? Wal gargaaruu eegala. Karra wayyaa obboleeyyan gargaaruu eegala. Haadha gargaaruu eegala. Asumatti jiruu bara. Boodallee hooggansa ta'e jedhan. Yataamummaan abaarsaami bar. Abaarsaami. Waanuma Rabbiin keenya godhe. Yataamaa jechuun nama haalaa fi amala dhabe jechuudha. Yataamaa jechuun nama naamusa dhabe jechuudha. Yataamaa jechuun nama kabajaa dhabe. Nataamaa jechuun nama guddisa bade. Odoo abbaanuu jiraate. Yataamaan hamtuun tami beekta? Odoo haadha abbaan jiranuu namni amalli bade. Naamusni isaa bade. Sani yataamaan. Haati immoo akka yataamaa kaan hin jenne kunoo abbaan nama jira. Ni jira. Du'aa taa'u jedhanii. Du'ee beeke taa'uma jira malee. Nin awwaalamin malee duruu du'ee beeke. Abbaan garii du'aadhaa beeke. Du'umaa tattaa'u. Haatilleen gariin duutuu beeke. Yoo duute kan jenne taa'u jira. Waan nama jiruu tokkollee irraa hin gartu. Hojii nama jiruu. Ilmoo tanaa homaa takka waan isin irraa qoodhamu. Horuu, luuysisuu, guddisuu, hoggaa xiqqoo cimee bayi nurraa gad jedhanii ijoollee ala gad ari'aniituma tattaa'an isaan nama. Ka gad bahe kun maal dalagaa? Allahu a'lam. Malee galee galata kanaaf jedhan. Eenyutu nabirraa haqa qaba yoo jedhan Abuu Xaalib kana. Yoo taa'ullee Afata ofirra teessisa jedhan, firaasha ofii taa'u. Jaarsi sooressaa beek, jaarsa biyyaati beek. Harka qal'eeyyi malee jaarsa guddaa Qureeshiiti. Bakka teessoo hawaasa wajji taa'utti illee isa of bira teessa. Yoo nabiin dhufe malee hin nyaatu jedhan. Isaa xiqqaa yoo inni dhufee wajji nyaate malee jaarsi kun qorii harka hin kaa'u. Akkasii beeka adeerri gariin ka ajaa'ibaa ta'e. Adeera ni qabdanii isin? Adeerri gariin Abuu Xaalibii irra jabaa beeka. Adeerri miskiin adeerri wallahi adeerri maa maal nu godhaa jira adeerri kee namni waan beekaa beekaa isinii waa isinii godhuun ni mala.